صل على النبي أشرف خلق الله، صل على النبي أشرف خلق الله، خمدين الجاري أول بيت الله، فنسانو فيه ربي يا الله، فنسانو فيه يا ربي يا الله. خيلفا خائي، خيلفا خائي، خيلفا خائي، hawaasa maaf teessaa? Khaylafa khaayi, xiqqa maaliif teessaa? Guddaa maaliif teessaa? Waan Rabbiin siif kennee buufadhu haa keessaa. Kan masjiida jaaree Rabbitu milkeessaa. Kan masjiida jaaree Rabbitu milkeessaa. Masjida jechuun bar bakka salaataati. Masjida jechuun bar bakka Qur'aanaati. Masjida jechuun bar bakka hadiisaati. Warshaa imaanaati. Tolcha qalbii teeti. Zikii ruhii teeti. Barisa jaarrannaa. Barisa jaarrannaa tolte jiruun teeti. Barisa jaarrannaa tolte jiruun teeti. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawaasa keenya kabajamaa kaadii, baga Ramadaana baranaatiin isin gahee. Warra Ramadaana kanarraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Ammallee warri afeerraa teenya ta baniinsa masjida haariyaa Oromiyaa Islamic Centeriin qophaa'ee afeerraa teenyas awwaattanii dhuftanillee hundi keessanuu ulfaadhaa. Gaa, Oromiyaa Islamic Centeriin bu'aa bahii yeroo dheeraa booda centera kana fakkaatu isinii qopheessee jira. Insha Allah warra bakka tanatti ilmaan keenya guddifatee ifiifillee diin kana itti baratu Rabbi nu haa godhu. Warra Quraana Rabbii kana baratee barsiisullee Rabbi nu haa godhu. Baga Ramadaana geessanii, baga walumaanuu Ramadaana geenyee. Ramadaana baranaa Ramadaanatti jijjiiramnu, Ramadaanatti Rabbitti dhihaannu, Ramadaana diliin teenyatti nuu dhiifamtu, Ramadaana dhukkubsataan keenyatti nuu fayyu Rabbi nuuf haa godhu. Warra keessa jijjiiramnu Rabbi nuuf haa godhu. Nutilleen gaa koreen Oromiyaa Islamic Centeriidha. Mudhii isii hidhattee hawaasa kana keessatti diin gadhaabuudhaaf murteessitee qophooytee jirti. Isinilleen yaaminsa keenya awwaadhaa. Hoggaa nuti isin yaamne warra akkanuma waliin diin irratti dawaamu Rabbi nu haa godhu. Ummata keenya Oromiyaa jiru Rabbiin warra beela jiru beela haa baasu. Rakkataa keenyaas yaadachuun, gizeen tun gizee ajiriin keessa guddooti. Rakkataa keenyaas beelawaa keenyaas haa yaadannu. Warra Ramadaanaan oolee waan ittiin furuu hin qabne jira. Nuti Ramadaana guyyaa Ramadaanaa qofa beelaan oollaa, warra amata guutuu waan hin nyaanne hin qabne jira. Warra sanillee yaadachuu nurra jira. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nuuf haa godhu. Ummata keenya, ummata Oromoo, ummata tokkoomu, ummata wal jala deemuu, wal dhageehu, wal mari'atu Rabbi nuuf haa godhu. Gaa, ammallee irra deebi'ee baga Ramadaana geenyeen ja'a. Oromiyaa Islamic Centeriin isin tajaajiluuf qophaa'ee jira. Warri yaamisa keenya kabajanii dhuftaniis irra deebi'ee, keessaafuu warri lafa dheertuurraa dhuftan, Kitchener Hamilton irraa adeeroo Suuteeniis, adeeroo Jaalataan, abbaan keenya Ahmad Qawweetiis, dubartiin teenya hundinuu, warri nyaata babbareedaa kana nu gootanii har'a isin nu dhiyeessitan hundinuu, takka xiqqaa guddaan keessan hundinuu galatoomaa. Ammallee odoon bira dabruu odoon kaasne kan hin bira dabruu hin barbaanne, koreen OIC dha. Halkanii guyyaa laffaatanii humna teessaniin, qabeenya keessaniin wanti kun akka milkaa'uu Rabbiin isin waffaqee galatoomaan isiniin jaa. Ammallee akkanuma murattanii hawaasa keessan fuulduratti illee tajaajiluu qabdanii. Hawaasni keenya kun kufaatii gamadiin jabduu keessa jira. Hawaasa kana kufaatii diin kana keessaa baasuudhaaf koreen OIC ammallee jabaattanii dalaguu qabdaniin dhaamsa kiyyaa. Ammallee hawaasni keenya. Magaalaa Torontoo fi naannoo isii keessa jirru hundinuu, warri amantii tana hordofnu, warri afaan tokko dubbannu hundinuu tokko ta'uu nurra jiraata. Inshaallah walitti dhihaannee, wal mari'annee, waan godhamuu qabus waliin goone, hawaasa keenya kana mataa walitti qabnee deemuu nurra jiraata. Inshaallah akkasitti caayaa takka jalatti ummata keenya kana waliin tajaajiluuf teenya yoo Rabbiin keenyaan taate. Akkasi gaanaaf galatoomaa, ulfaadhaa, horaa bulaa. كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العالمين. الحمد لله الذي كتب الصيام على المؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, hawaasa Islaamaa bakka jirtan hundatti, baga Rabbiin baatii kabajamaa kanaan isin gahe, baga Rabbi baatii kanaan nu gahe jedhaati jecha Rabbii guddaa, aayaa Rabbii guddaa ka baatii kana ittiin Rabbiin nutti katabe isarraa kaa'eetii insha Allah ergaa kiyya eegala. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Rabbii guddaan akkas jedha. Ramadaana ga'uun, baatii Ramadaanaa baatii kabajamaa. Guyyaa kana ga'uunis ni'imaa Rabbii isa guddaa keessaa ni'imaa guddaa, ni'imaa jabaa. Akkuma beekamu Rabbiin nu filatee jira diinal Islaam kanaaf. Ramadaana kanaafis Rabbiin nu filatee jira. Akkuma namni hundi beeku, nama hedduutu guyyaa kana ga'uuf, baatii kana ga'uuf akkuma keenya, akkuma keessan yaalii godhaa ture. Garuu utuu achi hin gahin Rabbiin gara isaatti kan fudhate hedduun jiru. Kanaafuu chaansii guddaa Rabbiin isiniif kennee baatii kana ga'uu jechuun waan jabaa. Maaliif? Baatiin kun baatii Rabbiin barakaaf rahmata guddaa keessa kaa'e. Uummanni Muhammad alayhi salaatu wassalaam umriin isaanii gabaabaa. Warri ummata Nabiyyi Muhammad dura jiran umriin isaanii guddaa ture, dheeraa ture, amata kumaa ol ka jiraatan turan. Kanaafuu chaansii qaban, ibaadaa dheeraa gochuuf chaansii qaban. Rabbiin kanaaf ummata Muhammad gatii umriin isaanii xiqqaa ta'eef, umriin isaanii akkuma Rasuulli Rabbii jedhu alayhi salaatu wassalaam ما بين الستين والسبعين jedha Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Umriin ummata kiyyaa 60f 70 hedduu jedha. وقليل من يتجاوز ذلك، يعني nama xiqqaatu sana darba. Kanaafuu Rabbiin chaansii Ramadaanaa kana otuma warra duriittis katabamee jiru, kan Nabiyyi Muhammad, kan ummata Nabiyyi Muhammad immoo Rabbiin dachaa godhee halkan jabaa, halkan tokkichisaa ibaadaa waggaa 83 kan mazzanu guyyaa akkasii Rabbiin baatii kana keessa. The kids? Yeah. Kanaafuu baatii kana gahuun chaansii jabaa namni irraa fayyadamu. Egaa akkuma beekamu aayaa sinuma dhageenya, hadiisa Rasuula Rabbii sinuma dhageenya, waan sheekonni jedhamus sinuma dhaga'u turre. Waa'ee Ramadaanaa laalchisee sanuma dhageenyetti. Physicalii keenyaaf, mana keenyaaf, akkabaabii keenya qulqulleessaa turre. Qulqulleessinee, mana keenya qulqulleessinee eeggataa turre Ramadaanni ga'uudhaaf namni hedduu akkasii. Garuu Ramadaanni kan nurraa barbaadu sana qofaa miti. Irra jabaan qalbii ofii qulqulleessuu, irra jabaan keessa ofii qulqulleessuu. Maaliif gatii baatiin kun baatii jabaa, baatii rahmataa, baatii mindaa guddaan keessatti argamu gatii ta'eef, namni keessa ofii qulleessuutu kaan dura bu'uu qabaata. Ramadaana jechuun akkuma dhagahan soomanii, bishaaniif nyaatarraa soomanii, salaata taraawii salaataniituma galuu qofa waan beekamu san qofaa miti. Wanti nu bakka san dhaabbannee ilaaluu qabnu aayaa Rabbiin buuse kana. Rabbiin aayuma tokko kana kan inni Quraana keessatti buuse. Aayaa tokko alan jedhu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون jechuu kana. Wanti aayaa siyaamaa dubbatu kana. Kanaaf Rabbi maal jedha? Waa arfan as keessatti jabeessaa ilaalaa jedha. Aayaa kana keessatti ulamaan waa afur namni akka gaariitti aayaa kanarraa barate sun nama akkaan Ramadaanaa akka Rabbiin jedhuuf akka Rasuulli Rabbii ammani sanatti soome. Namni kana arfan gadi hin laalin fadlii sanas akka barbaadametti warra soomni kuniif Ramadaanni kuni qabaatuu qabuuf faayidaa isaa argatuu hin danda'u jedha. Kanaafuu inni duraa, nuti Ramadaana hedduu dabarsine. Namni gariin Ramadaana 20s dabarsee, kan 30, 40s dabarsee jira. Egaa Ramadaanni amma nu dhufee jira. Ramadaana darbe kana Rabbiin nurraa qeebalee jira. San dhaabbatanii ilaaluun barbaachisaa. Sana Rabbiin akkamitti namarraa qeebalaa? Kanaafuu isa hadha Rabbiin ittiin nu ga'e kana maal gochuu qabna? Akkuma amma jennu, namni of qopheessaa, garuu of qopheessuu keessaa sanatu irra barbaachisa. Akka Ramadaanni namarraa qeebalamuuf of qopheessuun keessaa sun ka barbaadamu keessa ofiitiin nagaa ta'u, hawaasaan, biyyaan, obbolaadhaan nagaa ta'uu, waan isarraa walirraa qaban san dura bu'anii otoo Ramadaanatti seenin waa hunda walirraa qulqullaahanii, waliif awfii jedhanii Ramadaanatti seenuudha, keessa ofii qulleessu jechuudha. Akka Rabbiin itti namarraa qeebalu akkas. Maaliif jennaan, akkuma amma jedhu, namni maqaa namaa kaasu, namni qabeenyaa namaa saamu, yookaan namni yedduu isaanii rakkoon jiru, namni kan waluun dubbisne, kan walitti hin si'oofne, warra akkasii kanaa salaanni isaas soomni isaas irraa hin taqabbalamu. Malaayikaan sooma ol baastu yookaan salaata ol baastu ka hundaa ol baasaniiti kan nama lama yedduu isaanii waa jiru haga jarri walii awfii jedhanitti, haga jarri walitti qullaahanitti kan namicha kanaa rarra'eetuma hafaa jechuun kun hadiisuma beekamaa. Kanaafuu keessa ofii haala sanaan qullaahanii, Ramadaana meeqatu nurra darbee otuu haala akkanaatiin jirru, kan soomni keenya gara samaa'iitti hin taqabbalamin jechuu san yaadatanii, aayaa Rabbiin jedhe kana bira dhaabbatanii ilaalu. Aayaan Rabbiin jedhu inni duraa arfan keessaa tokko: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Isin irratti Ramadaana waajiba goone, akkuma warra isin duraatti waajiba goone jedha Rabbiin. Maal faayidaan isaa, hikmaan jennaan, la'allakum tattaquun, akka Rabbi sodaattanuuf, akka Rabbi sodaattanuuf. Nuti tafsiira hedduu keessa galuuf otoo hin taane, Rabbi sodaachuu jechuun akkuma amma kaasne soomanii nyaataaf bishaan qofarraa soomuu miti. Salaata halkanii dhaabbatanii salaatuu qofaa miti. Waa hunda waan Rabbiin dhowwe irraa dhiisuu, sanarraa fagaatuu, waan Rabbi amara sana hunda dalaguu, obbolaa ofiitiin, maatii ofiitiin, biyya ofiitiin, nama hundaan nagaa ta'uu, waan hedduutti bade qajeelchuu, waan wal dhaban walii dhiifama gochuu, kun hundi yoo jiraate Rabbi sodaate jedhama namni. Namni waa hunda keessatti Rabbi sodaachuu jechuudha. Sababumti kanaaf kaa'ame. Kanaaf Rabbi maal jedhaa? Ajrii waa hundaa'u waan kennamuuf adda kaasee kaaheeti. Keessattuu kan arkaana Islaamii kana shananii hundaafuu, namni salaata salaatis akkasii, namni zakaa baase akkana, namni hajjii godhes akkana. Garuu ka sawmaa maal jedha Rabbiin? Fassawmu lii wa ana ajzii bihi jedha. Garuu ka sawmaa immoo ana kan kennu, soomni anaaf gatii ta'eef kan jazaa isaaf kennu anaa. Akkas gaafa jedhu sawma hunda jechuu miti. Sawma akka amma aayaan Rabbii jedhu kanatti eeggatanii sawmanu ka Rabbiin namarraa taqabbal sana yoo ta'e, Rabbiin jazaa gaarii san ofii isaatiif namaaf kenna. Wa ana ajzii bihi. Maaliif akkas jedhee jennaan, ulamaan qawlii lama keessaa ka irra raajiha ta'u, ibaadaa namni Rabbiin malee nama biraa abbaduun hin jiraata. Rabbiin malee namaa salaatuun hin jira. Bakka danuutti argama. Rabbiin malee nama biraatiif maallaqa yookaan zakaa jedhanii maallaqa kennuun hin jira. Garuu namni duniyaa kana irratti Rabbiif malee nama biraatii sooma soomuu hin jiru. Dhaga'amees hin beeku. Maaliif? Soomni hedduu keettiif hedduu Rabbii qofa gatii ta'eef. Nyaatteef dhugdee kee kan argu Rabbumaan sodaattee dhiista malee namni bukkee kee jiru hin argu. Kanaafuu sooma kana gatii Rabbiif jedhee namni waa hundarraa of qabee jennaan, taqwaan jabaan gatii sana ta'eef jennaan, nama akkasitti of eegee, waa hundarraa of eegee, waan Rabbiin jedhu sanaan bule, anatu ajrii jabaa san kafalaaf Rabbi gatii jedheef. Kanaafuu waa'een soomaa jabaa tokko taqwaa sanaa. Inni lammataa hidaayaadha. Hidaayaan akkuma isin beektan, Rabbiin guddaan gara diina Islaamitti nu qajeelchuun kun waan laafaa miti. Namni gurguddaan isin caalu, kan qabeenyaaf humnaanis isin caalu, Rabbiin kanan katabneef hidaayaa kana dhabeet akkuma isin argitan bakka jiru sana argaa jirtan hundi keessan. Haa taatu, Rabbiin guddaan isin filatee gara diina Islaam isin fidee, ammallee sanarra dabalee baatii kabajamaa Ramadaanaa halkan tokkittiin si ibaadaa amata 83 mazzanu Rabbiin ittiin isin gahee jira. Waan kana ta'eef Rabbiin erga ittiin isin gahe, erga aafiyaa isinii kennee ittiin Ramadaana kanaan isin gahe, ka biraa kan hafe lama san insha Allah gizee biraa nu gizee arganne itti fufna. Ammaaf lamuma kana irratti gabaabbannaa. Kanaafuu namni hundi Rabbiin baatii kanaan isa gahe aayaa kana, pointii arfan kana bira dhaabbatee ilaaleeti, sooma akkamii soomaa jirraa jedhee ilaaluun barbaachisaadha. Ergaan kiyya gabaabaan hawaasa keenya jiruuf, hawaasa Muslimaa afaan kana dhagahu hundaafuu kanumaan dabarsuu barbaada. Egaa haga Rabbi walitti nu deebisutti insha Allah ammaaf asuma irratti gabaabbadha. Rabbiin insha Allah warra nagaan soomee akka Rabbiin jedhe sanatti Ramadaana kana soomee. Salaataa halkanis Rabbiif dhaabbatee, Rabbiin ibaadaa sana irraa taqabbalee warra jannataa isa godhe irraa Rabbii isin haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa Assalamu alaikum barakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Baga isiniin ga'ee, baga waliinuu geennee, kan Ramadaanaallee akkasumas Ramadaana maleellee guyyaa hadhaa akkanatti bareennee, nuti Oromoon biyya teenna fakkaannee, Oromoo kutaa hundarraa waliin taanee, wal fakkaannee, hadha guyyaa hadhaa ifaajii dadhabbii koreellee dabalatee hawaasa koree duuba jiran waliin ta'amee, hoggaa 3 booda firiin kun argamee, bakka kanatti wal geennee, akkanatti wajjiin iida keenna waliin afattarree, iida keennas wajjiin kabajachuu wanni kana caalu hin jiru jira keenya. Ergaan ani dawaa godhuufi miti, sheennii wanna jiran fixanii jiranii, OIC sheekallee ni qabna, waa hunda guuttannee jirra. Amma nuti ka barbaannu warra OIC dha. Masgiinni kun kan Oromoo hundaati. Isin tajaajiluuf, akka itti tajaajilamtaniifis bakka kanatti wanna kana goone. Masgiinni Oromoo jira, ee hin jira. Isinis ni beektan, nullee ni beeknaa jechuudha. Nuti kaayoon keenya maalidha? Akkuma argitan masgiinni Islaamni badha, Oromoolleen badha. Haa baay'atu, hin dabalannaadha. Yoo dabalannu wanni OIC kana masgiida ammaa kana adda isa godhu, kaayyoon keenya warra dardaras ta'ee manguddoo, haawwotas qarree, dhaloota ammaa kana uf keessatti hammatee, tajaajila hawaasummaallee itti sagaduu qofaaf osoo hin taane, salaata keenya itti sagadaa, hawaasummaa keenyas cimsinee, tokko taanee, waliin wal gaafannee, wal barbaannee, tajaajila gargaraa hawaasummaallee yoo namuu nurraa aakiramee mana itti taazaa dhufnee wal arginee, nama keenya kan nurraa aakirame gara ganda aakiraa ofirraa itti geggeeffan, wanna biraa illee yoo qabaanne, pirogiraamii gargaraa illee yoo qabaanne, iddoon kun mana keessan, eeyyama nama tokkoo irraa eeyyamni isin gaafattan hin jiru, mana keessanii jechuudha. Abbaan mana ofii irraa eeyyama hin gaafatu. Kanaaf masgiinni kun kaleessa hundi keessanuu history islaamummaadhaan ni beektanii, ani irra keessa bahee isa isin yaadachiisuu hin barbaadu. Waan xinnoo muka jalatti illee gurmaaniitti islaamummaa kana bal'isaa turan biyyoota gargaraatiin. Hadha wanni kun, wanni amma isin gootan, waan keessan, warii keessan, warri koreedhaa bakka kanatti haa dadhaban, yeroo itti haa fudhatan, namni hundi waan kanarraa qooda harka qaba. Ka koreedhaa akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Maaliif, yoo isin waliin hin jirre, yoo isin hawaasni waliin hin jirre, warri koreedhaa wanni isaan godhan sunuu value hin qabu. Value immoo kan itti godhu isin warra hawaasaa kana. Ani ergaan kiyyaa isinii dabarsuu barbaadu maaliif? Inni tokkoffaan, masgiinni kun isin malee Rabbii gaditti akka nama biraa hin qabne beekaa. Warri koreedhaa, koreen OICdhaa waan kana geggeessitu nama 10. Namni 10 baatirraa mallaqni kiraadhaa masgiida kanaaf baatirraa kafallu qarshii 3,300 waan ta'e. Inni kun immoo eessaa dhufa? Ana tokkochaan osoo kafali jettanii qarshii 3,300 waan ta'e kafala. Garuu hawaasni hundaa yoo hirree jenne qarshii 20 yookaan qarshii 25 yoo guddate jechuudha. Qarshii 25 kana baasnee daa'imman keenya kana kan isin argita, hawaasa bal'atu jira. Hin yaamne nuti namni nuti yaamne nama muraasa, ergaa xiqqoo itti garuma keessaatiin kana walumatti dhiyaannu karaa bilbilaatiin hadha hawaasa keenyatti gadi baanee, hawaasa keenya, kaayyoon keenya maali? Hawaasa hunda walitti qabu. Siyaasni keessa jiru. OIC'n siyaasa kamirraayyuu adda. Nuti ka barbaannu islaamummaa laa ilaaha illallah jennee walitti qabnu kan hunduma isaanii uf keessatti hammatisan gadi dhaabbanna jedheeti. Ergaan ani isinii qabu inni dhumaa, isin hundi dawaa nuu godhaa, waan qabdan kiisa keessanii badhettuu ni baastan, shaayittuu ni baastan, waan qabdaniin mana kana yaadadhaa, idan nurra jira jedhaati ji'arraa ji'atti waan danda'ameen buusii nuu buusaa, hamma dandeettaniin miseessa ta'aa, warroota kaawwan hiriyoota keessanitti illee ergaa kana nuu geessaan dhaamsa keenna. Yoo wanna biraa proogiraamii yoo qabaattan, afxiiraa yoo qabaattan, koottaa mana keessan achumaan hawaasa barsiifadhaa, waliin ga'a isiniin jechuu barbaada. Ergaan kiyya hadhaa kanuma. Yeroo gabaabaatti mootu haala bal'aa ta'een hawaasa hunda hammateen boota kana walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni amma fi haasa'u kun Saalih Bayaan jedhama, warra Torontootii kaa bakka amma jirrullee akkuma isin beektanii Oromoo Islamic Center keessa jirra. Wanni amma as jiruufillee garsiisa Ramadaani, maashaallah, Ramadaani har'a guyyaa duraati. Itti aanee immoo iyyuu, maashaallah, centerri kunillee haarawa kan uummata keenya kan hundaati. Maashaallah, guddina irraa guddina masaajida meeqa qabna. Akkuma sana mallee centerallee kun, maashaallah, Oromoo Islamic Center jedhamee kayaamame akka yaada kiyyaatti kan irraa duraa kan natti fakkaata. Kanaafuu iyyuu sabni keenya, namni keenya bakkuma jirtanittu Torontoo keessa dhiisaatii warri Torontoo ala jirtaniyyuu participate taatanii, wanni kun waan diinii gartee nama keenyaaf dhugumatti wanni akkanaa centera akkanaa dhaabbachuun yookaan kan irraa duraa ta'a yoo kalma kollee taate qananii guddoodha. Kanarratti wal gargaarree gartee ilmaan keenyas fidannee akka gartee generationaatiin, maashaallah, nuti warra as keessa osoo hin beekna, wanni nurraa hir'ate, wanni akkanaa qabamu nurraa hir'ate kanaan dura waan beeknuufi, amma immoo nuti uummanni Oromoo generationa lammaffaa akkaataatti waan jirruufi. Kanaafuu bakka kanatti gartee ilmaan teenya diinillee barate, walillee baranii, diinillee baranii, ofillee baruuni gargaarsa saba keenyaa ta'a. Kanumaafuu kanatti jiru qabaa isin jedha. Ramadaana seensa guyyaa har'aati. Kan Ramadaanaatiif illee participation manni kun, insha Allah, yoo Rabbi fedhe, bakki tun bakka taraawiin illee as keessa salaatamuu deema. Maasha Allah, toltuun hundi as keessa deemuu deemti. Toltuu tana warra dura bu'e taanee namuu gartee irratti gartee maal jedhan, وسابقوا إلى مغفرة من ربكم ka Rabbiin jedhe, musaabaqaa sana walitti godhachuuni gartee nu hundarra haa jiraattu. Ka ibaluuti waan jedhamu miti, maasha Allah. Takka, lama, sadi yookaan, maasha Allah, kun yookaan isaa sadaffoo nu ta'a uummata keenya Oromootii fi akkasitti kalaasee hangara kiyyaa kanatti dhaabanatti fakkaate. Ulfaadhaa, جزاكم الله خيرا. Oromoo Islamic Center. Sallallahu alaihi wasallam. Ani maqaan kiyya Isaa Duube'ee jedhama. Bakki amma jirtu Oromiyaa Islamic Center bakka jedhamu isa kan argitanii, akka hawaasa magaalaa Torontootitti kan duraan qabnu irratti bal'ifachuuf jecha walgeennee, akka hawaasa Oromoo kan magaalaa kana jiru, qomoo Oromoo hundarraa Oromoo bakka bu'uudhaan masjiida asitti ijaarachuuf jirra. Masjiidni kun hawaasa kamuu bakka bu'a. Akkuma hawaasni kamuu uf ijaaree, Rabbiif jecha uf ijaaree, diinii isaa ijaaratee, waan addunyaa qofa dalagachuu hin taane waan akiraa dalagatu, nullee walgeennee gurmoofnee hawaasa keenya ijaarree gurmoofnee diinii keenya bal'ifachuuf jecha waan godhame jechuudha. Centerri kun fuuldura, insha Allah, yoo Rabbi fedhe, waa hedduu itti yaadamee ijaaramee hawaasa kamuuf keessatti hammateeti, warra diin islaamaa qabu hunda, gurraacha, adii hin jenne, araba hin jenne, kana hunda keessatti hammannee deemuu seenaa. Fuuldura yoo Rabbi fedhe bakki kun giddugala masjiida qofa osoo hin taane bakka itti argitanii daa'imman keenya itti guddifannu, bakka Qur'aanatti qaraasifannu, bakka barnoota gara garaa ka addunyaatis ka akiraatis itti dalagannu jennee ka wixinne jechuudha. Kanaaf wixina isaa kana irratti nama hedduutu nu argamaa jira jennee yaallaa. Insha Allah, hundi keessanuu bakka jirtanii wixina isaa kana irratti nu argamtanii, akka wanni kun fiixa bayuuf jecha akka hawaasa guutuutitti itti fufiinsa isaa kanaaf gargaarsa rabbumaaf jecha isin gaafannaa. Boruu guyyaa qiyaamaa, insha Allah, yoo Rabbi fedhe, gaafa gabaa qabrii, gaafa kophaa ofii dhaabatan, gaafa san argitanii sadaqatul jaariyaa isinii taatii. Wanni kun argitanii generationii keenya ka dhufu kana, hawaasa keenya ka amma booda dhufu bakka ta'aa dhufaa jira argaa jirtanii. Bakka hundatti akkuma barri achi deemaa deemuun hawaasni keenya bal'ataa dhufaa jira. Kanaaf keessattuu shabaaba ammaan tana dhufaa jiru, haala addunyaan itti jirtu kana xiyyeeffannaa keessa galchinee ijaaranne waan ta'eef, kanaaf jecha gadhaabatiinsa isaa kana keessatti hundinuu qooda keessaa fudhatanii akka nu gargaartan isinii jenna. Ulfaadhaa, guyyamaa isinii jenna. Assalaamu alaikum. Manni Oromoo, manni Islaamaa kan naannoo Torontootti naannoo kana qubattan, cinarra Hamilton naannoo kana hundaa'uu warri qubattan, baga warra Ramadaanaan waliin nu gahe, warra baranaa, warra bara hegeree, warra nagayaan fuudhee nagayaan lafa haa Rabbi nu haa godhu. Bakki amma jirru kun, alhamdulillah, bakka tanaanis nu gahee, masjida Oromoo Islamic Center bakka tolchanii harkatanii kana kunoo lafa qabsiisaa jiru, tolchaa jiru, bareechaa jiru. Uummanni Oromoon naannoo kana, uummanni Islaamaa kan naannoo kana jirtan, qoodarraa fudhadhaa, waliin asitti soomana qeeballee, ibaadaas kheyriis keessatti hojjennee warra nagaa lafa haa Rabbi nu haa godhu. Dhihaadha, welcome, ana haa dhufu, koottaa. Kunoo bakki kanatti bareeddee tolfamaa jirti. Asitti akkasitti soomana kana waliin haa dabarsinu. Baga Rabbiin nuun gahe, baga waliin nuun gahe warra. صل على النبي أشرف خلق الله، صل على النبي أشرف خلق الله، خمدين الجاري أول بيت الله، فنسانو فيه يا ربي يا الله، فنسانو فيه يا ربي يا الله. خيل فخائي، خيل فخائي، خيل فخائي، hawaasa maaf teessaa? خيل فخائي، xiqqa maaliif teessaa? Guddaa maaliif teessaa? Waan Rabbiin siif kennee buufadhu haa keessaa. Kan masjiida jaaree Rabbitu milkeessaa. Kan masjiida jaaree Rabbitu milkeessaa. Masjida jechuun bar bakka salaataati. Masjida jechuun bar bakka Qur'aanaati. Masjida jechuun bar bakka hadiisaati. Warshaa imaanaati. Tolcha qalbii teeti. Zikii ruhii teeti. Bariisa jaarrannaa. Bariisa jaarrannaa tolte jiruun teeti. Bariisa jaarrannaa tolte jiruun teeti. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.